Baga gara YouTube chaanaalii kootii Jarmaniin Oromoo jedhutti nagaan dhuftanii. Mata dureen har'a isiniif qabadhee dhufee jenderii afaan Jarmanii keessatti kan ta'u yoo ta'u, jenderii jechuun maal jechuudha? Jenderii jechuun saala jechuudha. Afaan Jarmanii keessatti immoo saala kana maqaalee afaan Jarmanii keessa jiran mara irratti saala mataa isaanii fayyadamna jechuudha. Saala kana gosa sadiitu jira, yookiin maaskuliinii yookiin feminiinii fi yookiin niwutiraalii ta'a. Maskuliinii yoo ta'e deerii fayyadamnaa, feminiinii yoo ta'e dii fayyadamnaa, niwutiraalii yoo ta'e daasii fayyadamnaa jechuudha. Kanaafuu barbaachisummaa kana feminiinii, niwutiraalii fi maaskuliin jennee adda baasuun kun barbaachisummaan isaa tokkoffaa giraamarii afaan Jarmanii keessatti kana beekuun hundeedha. Kana yoo hin beekne himoota sirrii ta'e ijaaruu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafuu maaliif immoo cimaa ta'e? Keessumaa namoota afaan Jarmanii yeroo jalqabaaf barachaa jiran irratti afaan maskuliinii, feminiinii fi niwutiraalii kana adda baasuun baay'ee cimaadha. Tokko isaanii immoo sammuutti qabachuunis yeroo kan fudhatudha. Kanaaf kana ilaalee wantoota tokko tiriikii tokkotu jira, akkamitti haala salphaadhaan wantoota kana adda baasuu akka dandeenyu jechuudha. Kanaaf tiriikiin amma isiniif qabadhee dhufee har'aa fi kan maaskuliiniidha. Maaskuliiniin akkuma isinitti himee deeriidha. Jechoota afaan Jarmanii keessaa persentiin 45 maaskuliiniidha. Almost walakkaa jechuudha. Kanaafuu gosoota jechootaa xumura jechaa fi jalqaba irratti hundaa'uudhaan jenderii yookaan saala jechoota afaan Jarmanii persentaa 70 hanga 95 tilmaamuu dandeenya. Maal akka isaan ta'an itumallee hin beekin jechuudha. Xumuruma isaanii kana ilaaluudhaan jechuun kun maaskuliiniidha moo feminiiniidha kan jedhu adda baasuu dandeenya jechuudha. Kanaaf amma xumura warrootan as tarreessee isinii kaa'e kun xumuroota warra maskuliinii keessa jiranidha jechuudha. Tokko tokkoon haa ilaallu. Fakkeenyaaf xumura ER kana yoo fudhanne kanneen akka jechoota leerer, kompiitar jedhan keessatti xumurri isaanii ER'dha. Warri xumurri isaanii ER ta'e kuni persentiin 90 isaanii maaskuliiniidha yeroo hundaa jechuudha. Jecha ER'dhaan xumuramu yoo agartan persentii 90 akka inni maaskuliinii ta'e beektu jechuudha. Akkasuma EN'dhaan kan dhumu fakkeenyaaf kanneen akka gaarten, vaagen jedhaman keessatti EN'dhaan kan dhuman persentiin 80 isaanii maaskuliiniidha. Akkasuma EL'dhaan kan dhuman kana fakkeenyaaf aappilii fi foogelii kana keessa yoo agartan persentii 75 isaanii maaskuliiniidha. Akkasuma ig jedhanii irra dhuman kana fakkeenyaaf deer kuunig, deer eessig persentiin 95 isaanii warri kunis maaskuliiniidha jechuudha. Akkasuma kan jedhu kana yoo agartan jechoota kanneen akka teeppish, fiirzish kan jedhamu xumura isaanii keessatti ishii kana agarra. Ishiin kunis persentii 95 akka inni jechi sun maaskuliinii ta'e nutti agarsiisa jechuudha. Akkasuma warra jedhaman kana fakkeenyaaf jechoota akka mootor, dooktor xumurri isaanii oorii warri ta'e kuni persentii 95 jechi sun maaskuliinii akka ta'e nutti agarsiisa jechuudha. Akkasumas deer sirkus, deer riitmus warri jedhaman kun persentiin 90 isaanii jechootni akka usiidhaan dhuman kun persentiin 90 isaanii maaskuliiniidha jechuudha. Akkasumas ent jedhamanii warra dhuman kana fakkeenyaaf kanneen akka deer student, deer elephant persentii 80 isaanii maaskuliiniidha jechuudha. Amma fakkeenya lama qofan isinii kaa'e malee jechoota xumurri isaanii warra kanaa wajjin wal fakkaatan yoo deemtanii kan ilaaltan ta'e jechoota 100 keessaa fakkeenyaaf kuni deerleerer kan jedhu xumurri isaa ER kan ta'e jechoota 100 fudhattanii yoo ilaaltan jechooti 90 maaskuliiniidha jechuudha. Persentii 10 qofadha yookiin feminiinii yookiin niwutiraalii ta'uu kan inni danda'u jechuudha. Warri persentii 95 kun immoo almost hundumayyuu jechuu dandeessu kan maaskuliinii ta'anii jechuudha. Akkasuma kanarratti yoon ammana dubbadhee wantoota ittiin immoo adda baasnu keessaa kanneen akka
nama dhiiraa fakkeenyaaf nama dhiiraadhaa fi maskuliinii fayyadamna. Der man, der Lehrer, der Artist. Amma kun barsiisaa, doktora dhiiraa jechuudha. Doktora dubaraadhaa fi hin fayyadamnu deerrii. Akkasuma guyyoota torbanii, ji'aa fi waqtiilee kanneen akka der Montag, wiixata, kibxata kan nuun jennu kun, der Yuulii, der Zoomaa warri nuun jennu kun jechuudha. Gara biraa immoo daayirekshinii. Daayirekshinii kun kallattiilee kanneen akka kaaba, kibba kan nuun jennu. Afaan Jarmanii keessatti der Norden, der Osten warri nuun jennu kun maskuliiniidha. Akkasuma dhugaatii alkoolii qaban kanneen akka wayinii, kanneen akka voodkaa warri kun maskuliiniidha. Biiraa irraan kan hafe jechuudha. Biiraanii feeminiiniidha. Kanaan achi warri kaan hundi isaaniiyyuu maskuliinii fudhatu jechuudha. Kanaaf viidiyoon har'aaf isiniif qabadhee dhufe ammaa fi asumattan dhaabaa akka hin dheerannee fi kan feeminiiniidhaaf kan niwutiraalii immoo viidiyoo biraa irratti isinii hojjedha. Yoo wanta faayidaa qabaatu ta'ee agartan viidiyoo kana laayikii, sheerii, sabskiraayibii godhaa. Na jajjabeessaa akka hin irraanfanne sabskiraayibii gochuu. Baay'ina namoota ilaalaniidhaan inni jajjabina argadheenis viidiyoo baay'inaan isinii hojjedha. Galatooma.